imaanaa fi waanyoo walii masaanuudha. Qooma gabrichaa keessa bakka takka waliin hin ta'an. Nama ni'maa rabbiititti xilaata ta'uun ta'in jedhe Abdallah ibn Mas'ud. Namni ni'maa rabbiititti xilaata ta'e eenyuun jedhanii gaafatan. Haasida nama waanyu jedhe Abdallah ibn Mas'ud. Nama haasiduun barakaa umrii keessaa fuuti. Asma'iin gaafa tokko baadiyaa gabbu'ee maanguddoo waggaa 120 horiitiifatu arge jedhe. Itti siiqee iccitiin dheerina umrii keetii maa inni jennaan nama haasiduu dhiise jedhe. Mu'aawiyaan nama maraa gammachiisuu jaalachiisuu ni danda'a jedhe. Garuu haasida akka itti gammachiisutu na dhibe. Ibn al-Qayyim al-Jawziin wanni jibbansa rabbiitii fi xiqqeenya nama mudachiistu waanyoo jedhee dubbate. Argachuu namatti gadditee dhabuu namatti hin gammadin.